الحمد لله رب العالمين بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وما صاحبكم بمجنون saahibtichi keessan Muhammad waan taaneeya bimajnuun maraataa waan taane inni maraataa mitiya sayyidul uqalaadha malee aqalul aaqiliin jedhan isa irraa hayyuu nama hayyuuti gameeysa namati saahibtichi keessan ka baraa gadaa wajji fixxan ka amata 40 wajji turtan jechuu bara saahibtichi keessan jechuu tana keessa ka wajji ooltanii wajji bultan jechuudha ka baraa gadaa wajji fixxan ka amata 40 wajji jiraattan jechuu bara maanaan isaa kuni maraataa mitii'a aqalul aaqiliin irraa gameeysa namaati sayyidul uqalaa kaana ashaddahum ra'yan nama yaadaan yaada ilaalcha jabaa qabu isaan keessatti gaaf tokko Qureeshiin tun hin agarree Ka'abaan cabxee roobni diigee galaanni diige Ka'abaa isaa amata ama 35 dardaraa nabii keenya ama 35 ama 35 umriin isaa nabiyyummaa ergamuuf ama 5 hafe sani roobni hamaan tokko roobee galaanni diige. Akkasitti maallaqa wali coran. Gidaara san ol qabna ja'anii maallaqa dhagarree haram dhalaa qaama gurgurtu kan ta'in maallaqa sareedhaa kan ta'in maallaqa farshoo kan ta'in maallaqa karkarroo kan ta'in ja'anii bar ummanni uumattuu bar fixraan isaanii bareedduudhaa bar maallaqa halaaliin jaaruu qabna ja'anii maallaqa walii coccoran mana rabbii kana jaaruudhaaf. Akkasitti eega jaaranii fixan booda Hajar al-Aswad eenyu bakka deebisaa jedhan. Lammiin cufti anaa deebisee kabajaa Hajar al-Aswad kana kaayuudhaa kabajaa kana anaa arkachuu qaba jedhanii lammiin cufti itti aananii bakka deebisuudhaaf wal falman jechuudha. Gosa teenyaa taanii gad jira nuti isinii gad jira akkami osoo nuti jirtuu isin keessan waan jiru akkasi firraa namni dura hulaa tana seen namni san murtiin gidduutti haa godhuu jedhan rabbiin kun isuma maan godhin hay muhammadi radeynaa bihi isa eege taate jaalannee jedhan beeki warra wal falme kana keessaa Banii Haashim warra wal falme kana keessa jirti. Silaa hin agarree warra wal falme kana keessa jiraattee Banii Haashim. Ati ififuu gosa teetii as jiraati warri nuun falmee gosa teetii ati hin tahuu silaa jechuun qabani. Ee bara jechuun kaa gosa teetiif murteessita. Warri nuti kaaya je'ee wal falme keessaa tokko Banii Haashimii. Isaan nuu murteesse yogguu jedhan eenyuuf murteessa silaa? Ija takka hin qabatu silaa. Ekaa gosuma isaan laalu silaa. Kanuma silaa gosti isaa Bani Haashim warra wal falme kana keessaa tokkooti waan amananii jecha murteessi jedhanii. Akkasitti ansoolaa fidaa jee dhagaa san irra kaayanii damiinni namni gosarraa bakka bu'u cufti. Namuu gosa isaa bakka bu'ee damiinni gosa isaa bakka bu'ee akkasitti ansoolaa san xarafa qabe jechuudha. Gosa tanarraayis tokko bakka bu'a. Gosti cufa bakka bu'aan qabu bakka bu'aan gosaa akkasitti xarafa ansoolaa qabee bakka san geessan. Yogguu bakka san geessan hangana anaa kaayanaa dhiisaa jeen. Haa kaayi jaaniin jechuudha. Duba nama yaadaan isaanirra bareedaa ture. Akkasuma akkasumti nama sammuudhaan isaanirra cimaa ture jechuudha. Inni san maraataa mitiyaa. Ka dur isaat adagaa godhachuu turtan san, ka dubbii ofirraatti qabbaneessuu turtan san, bakka yaa'iitii fi bakka adda addaa isa fayyadaman. Akkasimi duuba inni san ka dhiiga namaa akka dhiigni hin buune lubbuu namaa hambise guyyaa san akka dhiigni gadi hin naqamne akka ummanni goraadee wal reebne adda oolche wajjin oolche inni san maraataa miti inni san maraataa miti inni san. Maquma duraanii san dhiisaafiya. Kam Muhammad Amiinuma san dhiisaafiya. Muhammad Amiin duraan jettan san isuma san dhiisaaf. Isuman dhiisaaf. Taargaa biroon kan inni wamaa saahibukum bimajnuun, saahibtichi keessan Muhammad maraataa mitiya. Irra gameessa namaa, irra hayyuu namaati malee. Walaqad ra'aahu bil ufuqil mubiin. Walaqad ra'aahu, wallaahi dhugumatti Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibriil arkee jira. Ra'aahu, Jibriil arkee jira yaa nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam Jibriil arkee jira. Bil ufuqil, naannoo samii kanatti arkee yaa, naannoo samii kana achitti arkee. Mubiin, dirrumatti arkee yaa, dirreetti arkee, dirreetti. Nabiin oggu lama arkee Jibriil, akka Rabbiin uume sanitti oggu lama arkee sallallahu alaihi wasallam. Hogguu takka isaa Gaarul Hiraa taa'u. Goblaa 600 qaba. Goblaa 600rraa goblaa lama banee bahaa fi lixa cufee isaa taa'u kursii irra arge. Summa danaa fatadallaa, takkituma akkana arkee gaggabee bara. Baaxalaq jee gaggabe. Akkasii Jibriil itti dhufe. Summa danaa fatadallaa fakaana qaaba qooseeni oo adnaa, hanga gooboo lama itti dhihaatee hagaggabe kana ol qabee akkasi beefachiisee jee bar, ni gaggabee bar, itti gabbu'ee bar, beefachiisee bar, akkasi jechuudha. Ogula arkee jira, akka Rabbiin uumetti arkee jechuudha. Goblaa kursii kaayyatee taa'u. Sun sirrii miti. Hin dandeessu. Inni jabaan kunu, inni jabaan akkana imaanaan leenjisan kunu hin danda'u. Takkitti harka akkana gaggaba jechuudha inni mu'aa kun. Naaf eetifaan beeynee yaannee hin dhumnu. Naaf eetifaan maal qabata? Akkas jechuudha. Isa kannaa nuti immoo nama akka keenyaati Muhammad irraa qaraana jechuudha. Akkasi bar itti gad dhufee kaasee bar. Summa danaa fatadallaa fakaana qaaba qooseeni oo adnaa jee bar. Hanga gooboo lamaa takka itti dhiyaatee jee bar. Akkasi ol qabee beefachiisee jechuudha. Dirreedhatti, mubiin jechuun kun dirreedhatti arke jechuudha. Beeyna samaa'i wal ardii kanatti arke. Naannoo samii kanatti. Talammadaa immoo gaafa samii bahuu san arke. Gaafa samii wajji ba'an san arke. Akkasii arke. Gulama arke. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhra, ayni tokko hin jiru. Taraa lama arke kajoo hin jiru. Taraa lama arke. Wamaa huwa, waan ta'an Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad, Nabiyyi Rabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waan ta'an alal ghaybi, waxyii irratti bidaniin hadoynu waan taaniya, waxyii namatti hin doynuya. Waan Rabbiin beeksisatti godhe namatti hin qorqoduuya, ni raabse malee, raabsee biyya qaraasise malee hin doynuuya, hin qorqoduu. Wamaa huwa, waan taane Muhammad sallallahu alaihi wasallam alal ghaybi, waxyii irratti, waxyii Rabbiin isarra godhe san irratti waan taane bidaniin ka ina qorqotu waan taaneya, ka bakiilawu hin taane, hin bakiilleeya, hin doyneya. Waxyii ni raabse malee, ni qaraasise malee, waa takka wanni doynee ol kaayyate, ol hambifate takka illee hin jirtu yaa. Qaraasise, barsiisee qaraasise. Abbaan shari'aa waa takka dhiise seete takka hambife takka illee. Maa min xaa'irin yaxiiru bijanaahihi illaa allamanaa minhu rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam kana jedhe. Shimbirruma tokko ka goblaa lamaan bararu yoo shimbirroo sanirraa waa nu barsiise malee hin taaneya. Waan dachii fixee waan samii barsiisee bar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka jeen gurbaan tokko Salmaan Alfaarisiidhaan, laqad allamakum nabiyyukum hatta al-khara khara, nabiyyichi keenya keessan san hattaa waan cufa isin qaraasisee, qaraatii cufa isin qaraasisee, hanga sagaraallee hogguu teessan miila bitaarratti teessan jee isin qaraasisee mi jeen, sagaraallee, sagaraa hogguu baatan miila bitaarratti. Leannoo qonqoo wanni qochumaa fi wanni nyaatan tun kara bitaa kana jirti meeshaan. Akkasiimi? Oguu akka kara bitaa kana caatee sirraa baate sagaraan sirritti. Hatta sagaraallee gizee teessan miila bitaa irratti akkasitti gad miizaanaa jee isin qaraasiseemi. Hulaa hin dhadhawin qaba nabiyyiin keessan. Barnoota keessatti hulaa cufa dhadhawee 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 nabiyyiin keessan hulaa cufa seenee hatta sagaraallee miila bitaa ta'a jee isin qaraasiseemi jeen. Gardeema takka hin deemne. Duuba maal qorqodee maal hambisate? Bar gurbaan akka jee bar shimbirroollee irraan waan barsiise, shimbirruma samii bararu kanallee kun akkana, faayidaan isaa akkana, kun shimbirroon kun akkana, shimbirroollee nu barsiise jee bar. Garteemma wamaa huwa inni waan ta'an Muhammad sallallahu alaihi wasallam alal ghaybi, waxyii irratti bidaniin ka qorqodu waan taane, waxyii namatti hin qorqodu, yaa namatti hin bakilawu, yaa ni raabse malee. Fixee aakhiral umrii, hajjatal wadaa, gaafa nam 124,000 itti haasa'u san, nam 124,000 ani ilaal duubarraan jira jee, duubarraan jira jee Jaabir. Nam 100,000 fi hajjatal wadaa nam 124,000 san duubarraan jira jee. Akka waan asii na haasawan fakkaata jee, asii na haasawan fakkaata. Nabiyyi Rabbi akka waan asii gurra keessa na haasawu fakkaata jee. Makarafoonni hin jiru, makarafoonni hin jiru, akka waan asii na haasawu jiru. Hal ballagtu? Nashhadu annaka ballagta risaala. Hal ballagtu? Shari'aa isini fidee moo akkam? Wayin hambifadhe jeen, maalin hambisee jeen gaafanne. Boodaratti san booda galeetuma du'e. Guyyuma 70 fi guyyaa xiqqoo takka 70 fi wayii booda nama du'e jechuudha. Akkas jechuudha. Galeetuma Madiinatti du'e guyyaa san booda jechuudha. Akkas jechuudha. Hal ballagtu? Isini geessee, shari'aa isini fidee, qaraasisee, barsiisee, waa takka osoo hin hambifatin du'e bara. Amaanaa isa kannan kana geessee jechuudha. Wamaa huwa alal ghaybi bidaniin. Waxyii namatti hin dooynuu, yaanni namatti hin qorqotu, ni qaraasisa malee, bashaq godhee qaraasisa malee. Wamaa huwa waan taane quraanni kun biqawli jecha shayxaani rajiim, shayxaana darbamaadhaa waan taaneya. Quraanni jecha shayxaana darbamaadhaa hin taaneya. Hin agarree isaantuu bar jecha shayxaanaati jedhanii bar, jecha shayxaanaati jedhan, jecha shayxaanaati jedhan. Gosa Rabbiin shayxaanaa wahyii itti godhee jedhan, shayxaanaa wajji hariiroo qabaa jedhan. Waan shayxaanni itti hasaase san, shayxaanni itti haasawe san fidee wahyii nu himaa jedhan. Gosa Rabbiin akka jeen: Hal unabbi'ukum, mee isin odeessuu, alaa man tanazzalu shayaaxiin, shayxaanni eenyurra buufamtii mee isin odeessu? Tanazzalu alaa kulli affaakin asii. Bar shayxaanni nama buufaa faradaa if keessaa yaasu, affaak kajaan san buufaan beetu, buufaa ka faradaa if keessaa yaasu kan asiin ka diliin irraa qaarte san saniitu shayxaanni sanirra bu'aa yaa. Yulqoowna sam'a, waan yulqoowna sam'an jedhu, waan dhageeyan, waan samii ol bahanii walirra koranii sooma. Shayxaanni walirra bahee citaa fakkaata. Shayxaanni kun shay'un laxiifun, waan qaqallaa huqqataa tokko walirra bahee sarkila dalagee walirra bahee achi dhaqee waan malaayikaan jettu haasawa dhageeffata. Waan dhageeffatan sani sheeticha isaanii sheeqarxaas saganda keessaa waa caccaaru san garteemi mustariqu sam'ee jedhaniin laq godhee waan dhageessan laq godhee deema. Ni hataa bar, waan dhageeffatan san hata jee, mustariqu sam'ee jedhaniin laq godheeti fidee. Sheeticha ganda keessaa hin jiru, ka ganda keessaa, ganda keessaa waa wanni godhu san buna wanni irra naqiisin jaa, utubaa lamaan irra buna neexa, akkasin neexa. Hunqaa tana gabbayii ala facaase sin jaa, ni facaafte. Lukkuu qalii mataan naanneeffadhu darbi siin ja'a. Akkasiimi isa san garteemi sanitti buusan. Yulqoowna sam'a, waan dhageeffatan san, sheeticha ganda keessaa waa caccaaru kana kannaniya. Wa aksaruhum kaazibuun, irra hedduun isaanii kijiboodhaa jee. Maal jennaanu, waan takkittii dhagaan san kijiba dhibbattiidhaan. Kunis ka dura dhageessan, jechi duraa malaayikaa dhagaan dhugaadha. Jechi dhugaa duraa barana Oromiyaan rooba quubsu qabna. Kajoo san ka dhugaa san garteemi. Barana roobni addan cituu. Quufaa barana. Kajoo ka duraa san dhugaa. Tokkichaa dhugaa san fuudhaniiti kijiba itti dee kana kan. Kunis kijiba takka itti dee kaani kana. Kunis kijiba takka meeqaan bu'a? Jechi tokko dhugaadha, jechi 100 kijiba jechuudha. Sheeticha korbeessa mataa diimaa joosan, ka lukkuu mataa adii joosan 101tti geessan jechuudha. Yuqarqiruhaa jinniyyu jee barra hadiisa keessatti. Yuqarqiruhaa ni beektaa? Akka nama garree qaruuraa kookaarraa qaruuraa kookaa waa naqu akkasii itti naqan jee barra. Qaruuraa kookaarraa qaruuraa kookaatti akka waan hiite qaruuraarra qola suuta wayi xab goota. Akkasiin namtichi gurra isaa nyaq godhanii itti guutan jee, ishee qarxaas ganda keessaa nagarree korbeessa miti namaan joosan itti naqan jee. Ulii tanumaan taa'ee faxara gaamata meeqa? Ulii akka waan ta'e. Takkittii inni jeesan, takkittii duraa san maal immoo? Takkittii barana quufaa, barana roobni ol hin qabu, abshiraa uummata keenya. Hin deebinaa, hin godaaninaa. Imaltaawinaa taa'aa naa isin hin jee jeeggaa. Washeeni maal jee, meen immoo laallaa'u akkuma isheen jee taate. Akkasuma miti. Hulii gaalaal, hulii dibicha laal, kan sangaa kan dhiibanii fida mana isaa. Asheeta dura isaan nyaata. Asheeta dura isaan nyaata. Gartee aannan ka duraa san maal jedhanii maqaa isaa? Ka duraa san isaan dhuga. Siila isaan dhuga. Mujuu isaan dhuga, majuu jedhan san isaan dhuga. Maal jennaan isaa jeeqa. Amma takkittiin san taateef gaamma hulii meeqaaf hemma kijiba dhibbaaf jechuudha. Hulii ka'ee gaa 100 san hiikee fassaramma. Irraa meeyti. Irraa meeyte. Oguu irraa meeyte maal jedhan? Borraa meeyte. Asheenni barana sirri hin jenne boo. Us beekaa irraa meeysee. Nu laaluu fi garaa keenya waan nuti jennu keessa keenya sirrii nu maraammaruu fi irraa meeysee, sirrii tolfadha, sirrii tolfadha, an tiyyaan dubbadhu jaa, anis tiyyaan dubbadhu jaan jechuudha. Ammaas amata kaan irraa meeyse. Ammaas irraa meeyse, us beekaa irraa meeyse. Gaaf tokko akkana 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 jeetuma akkuma inni jee hin taane, dubareeoo jedhaniituma. Khalaas. 100 saniinis numa nyaata jechuudha. Taa'eetuma hanga umrii isaa numa nyaataa bara. Mustariqu sam'ee gartee mee shayxaanni eenyu hojii dalaga? Jara sanii hojii dalaga malee Muhammadii hojiin dalagu yaa. Wamaa huwa waan ta'an. Quraanni Muhammadii Rabbi kun biqoolii jecha shayxaan rajiim, shayxaana darbamaadhaatii miti yaa. Shayxaanni nama hojii dalagu qabaa yaa. Nama hojii dalagu. Malee Muhammadii wajjin jecha kuhaanaa jedhanii raayiduu, jecha raayiduudha, jecha sanii miti yaa Quraanni. Fa'ayna tadhabuun, eessa dhiiftanii eessa deemtanii yaa Quraan irraa? Filmaata kam qabdanii yaa? Isa dhiiftanii waan biroo ka harkattan kamiyaa? Egaa bar jechuun kana dhiiftee ka harkatte kan kami? Ka nama milkeessu, ka nama najaa baasu. Kana dhiiftee fa'ayna tadhabuun, eessa deemtanii yaa Quraana dhiiftanii? Filmaata kam qabdan? Ka Quraana kanarra guddaadhaa eessatti harkattan? Eessa dhiiftanii eessa irraa deemtanii? Fa'ayna tadhabuun, eessa deemtan Quraana kana dhiiftanii? Bikki nama baasu ni jira. Bikki najaa nama baasu eessa dhiiftanii eessa deemtanii? Famaazaa ba'da alhaqqi illa dalaal. Haqa booda wanni hafe maali? Hallayyaadha. Hallayyaa bilillee qofa hafe jechuudha. Eessa dhiiftanii eessa deemtanii? In huwa, Quraanni kun waan ta'an, illaa dhikrun, gorsa. Lil caalamiina, caalamaa malee hin taane, gorsaa caalama cufaafu gorsaa ilaa hanga qiyaamaan dhaabbattutti. Hattaa yarisallaahu arda, caalama cufaaf, bootaa cufaaf, zamana cufaaf jechuudha. In huwa, quraanni kun waan taane, illaa zikrun, gorsa malee, gorsan malee hin taane, lil caalamiina, caalama cufaaf, caalama zamana cufaaf, naannoo cufaaf gorsaaya. Eenyuuf? Liman shaa'a minkum, hunalaal, isinirraa nama fadhe, an yastaqiim, qaceeluu fadheef, isinirraa nama diriiruu fadheef, nama sirraa'uu fadheef gorsaaya. Gorsa liman shaa'a minkum. Quraanni gorsa caalamaati. Naannoon isan gaddabu, zamanni isan gaddabu, akkasuma miti. Garuu eenyuuf? Liman shaa'a minkum, nama isinirraa, an yastaqiim, diriiruu fadheef. Ekaa filmaata abbaati. Biyya quraanni jiru kan qaceelin hedduu numa jiru, numa jira jechuudha. Biyya quraana numa jira, laakiin immoo waan biroo jira. Nama fadhe, liman shaa'a minkum, nama isinirraa, an yastaqiim, qaceeluu fadheef, diriiruu fadheef, nama saniif. Wamaa tashaa'uuna, waan feetan arkachuu hin dandeessan. Wamaa tashaa'uuna, wanni isin feetan isiniif hin argamtuya. Yoo wamaa tashaa'uuna, waan feetan argachuu hin dandeessan, illaa an yashaa'a Allaahu rabbul aalamiin, yoo rabbiin caalamaa isiniin fadhe malee. Wama isin feetan san yoo rabbiin caalamaa isiniin fadhe malee. Fadhiin rabbii mustaqillaa jedhaniin. Fadhiin rabbii fadhii if dandeessuudha. If dandeessuu jechuun rabbiin waan takka godhuu fedhe numa godhamu hin godhu. Mustaqillaa jedhaniin, if dandeessu. Fadhiin namaa immoo mustaqillaa miti, if dandeessuu miti. Fadhiin tee gaafa rabbi sii fadhe qofa sii taati. If dandeessuu miti. Feeteef hin argattu. Yoo rabbiin sii fadhe sii taati jechuudha. Fadhiin tee tamitti hidhuudha? Fadhii rabbii itti hidhaadha. Ta rabbi hoo mustaqillaadha, if qofatti hidhaadha tasaa. Waan fadhe san ni godha inni. Ati immoo wanni feete san siin taatu yoo inni sii fadhe malee. Siif deema? Shaa'a Allaahu wa shaa'a Muhammadun jennaan, ja'altanii niddan lillah. Aboo gurbaa, rabbiif hiriyaana gooteeya. Shaa'a Allaahu wa shaa'a Muhammadin jiiniya. Yoo rabbii fi Muhammadiin taate, akkasuma hin jiru. Akki jettu, shaa'a Allaahu summa shaa'a Muhammadu jiya. Rabbii yoo je'e, eegasii Muhammadiis yoo je'e, eegasii haa eegasii malee, shaa'a Allah wa shaa'a Muhammad yoo jette wal qixxeessite jechuun ta'u. Wooma rabbiin fedhe qofaat ta'a. Tee hoo gaafa tee taa rabbii san qunnamte qofa sii taati jechuudha. Fadhiin tee yoo fadhii rabbiin qunnaminoo tee ni oolti. Ta rabbii ni, ta namaa ni oolti, ta rabbiin haftuu jechuun dhageenyati. Ta namaa ni ooltiya. Tasaa immoo hin haftuu jedhan. Maaliif ta namaa wanni ooltuuf? Fadhiin isaa, fadhiin namaa mustaqillaa miti jechuudha. If dandeessuu miti. Wamaa tashaa'uuna, waan feetan arkachuu hin dandeessan. Illaa yoo an yashaa Allaahu, yoo rabbiin isiniin fadhe malee, rabbul caalamiin, rabbiin caalamaa isiniin fadhe malee waan feetan san arkachuu hin dandeessaniya. Wanni feetan san yoo rabbiin isiniin fadhe. Bargaa tawxiidaa bar, tawxiida guddaa bar kun, tawxiida guddaa. Namni islaamaa tokko, tanaaf namni islaamaa tokko qaddaratti amanuu qaba. Wanni takka yoo sirraa oolte naan katabnee jechuu qabda. Yoo sirraa oolte naan katabnee, tiyya keessa hin jirtu jechuudha. Yoo sii kannee hoo rabbiin naa katabee jettee galatoonfachuu qabda. Akkasii jechuudha. Namni addunyaa waan fedhanii isin harkatan. Addunyaa moo waan feetu isin dhabdu. Waan feetus hin dhabdu, waan feetus hin argattu. Laakiin waan feete argachuun addunyaa sanatti fooqii fooqii irra ijaaruudha beeka. Waan takka ati feetee argachuun fooqii fooqii irra ijaaruudha. Garuu waan feetes hin argattu, waan feetes hin dhabdu. Garuu immoo waan dhabde san akka jaalattu kasi godhu maal ni beektaa? Jaalala Rabbiiti akka jaalattu. Waan dhabde cufa akka jaalattu kasi godhu jaalala Rabbiiti. Waan jaalattu san harkattee itti cinqachuurra, waan jaalatte san dhabdee akka hin cinqanne kasi godhu maal ni beektaa? Jaalala Rabbiiti. Yoo Rabbi jaalatte, wama dhabde sanu bagaan dhabe jetta. Maal jennaan naan katabne jettaa jechuudha. Khayrumaa fi khayruma naan qabne jettaa jechuudha. Galtee akkas. Suuratu Abasaa jedhaniin suuraa tana. Suuratu Abasaan isiin tun suuraa Makkaati. Lakkoofsi isiidhaa 80. Tartiibni isiidhaa immoo 24. Aayinni isiidhaa 42. Isiin tuni eega suuraa Najmiiti buute. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. Arrahmaani, ka rahmanni isaa dachii tana irratti waa hunda wal ga'e. Jallaa qaceelaa, mu'minaa fi kaafira, saalixaa fi xaalixa, wahuma takka illeen hanqanne. Arrahiimi, ka nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhu, maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Abasa wa tawallaa, fuula guuree irraa garagalee. Fuula guuree irraa garagalee. Rabbii maqaa namaan kaasu kabajaa, kabajaa. Laal, Rabbi laal, amma laal, maqaan kaafu, maqaan kaafne jechuudha. Maqaan kaafne. Ka fuula guure kun eenyu beektaa? Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. Garuu immoo Muhammad akkana godhe hin jenne Rabbiin. Laa, gartee imma kabajaa bar, kabajaa. Hujuma isaa san dubbate malee maqaa isaan kaafne jechuudha. Gartee naamusa, adaba haasawaa si barsiisa Rabbiin. Nama guddaa wajji kamitti haasawan. Abasaa, fuula guuree, watawallaa, irraa garagalee, an jaa'ahu al-a'maa, hogguudha itti dhufe dhagarre gabrichi eenyu, gurbaan ballaan, gurbaan ija hin qabne hogguu itti dhufe. A'maa jechuun gurbaan ija hin qabne hogguu itti dhufe. Gurbaan ija hin qabne hogguu itti dhufe eenyu baan? Abdallaa ibnu Ummi Maktum. Abdallaa ibni Ummi Maktum kun fiigaa dhufee bara. Allimni mimmaa allamaka Allah, mee na barsiisi waan Rabbiin si barsiise irraa je'eeti waa gaafate. Sayin nabiin fuula guure irraa garagale. Maaliif nabiin? Waa lamaaf. Wani lameen gurguddaa Qureeshii kana, sooreyyii warra hoggantoota biyya kana bulchu kana da'awaa godhu jira, kanaa wajji jira. Yoon jara gurguddaa biyyaa kana qabe, hawaasni jara kana jala deema. Gurguddaa kana yoon qabe, hawaasa guutuu qabee waan jiru tokko yaada qaba nabiin tokko. Kana malee hin agarree gama isaan jiru, isaan kanaan heewasan, gurguddaa kanaan heewasan. Kalammadaa yoon amma isa kana itti garagalee fuula kanneef hojii haasawe, jarrummaan kun na tuffataa anuma kanaawu. Kanaa kan miskiinticha sanii hojii dhaabbatee Muhammadee isaan Abdallaa kana ni tuffata. Jarri kun ni tuffatan, miskiina ni tuffatan isaan kun. Yoo amma nabiin isa kanaa wajjin haasawee, haajaa namticha kanaaf fuula deebi'ee wajji haasawee, jarri kun nabimmaa ni tuffatan. Maaliif tuffatan naanu? Namticha akka isaanitti namticha sanii tuffatanii, nama sanii hojii dhaabbate akkamitti afeeramnaa fi ja'an jechuudha. Kanaaf protocol wanti ja'an kan jirtu beektee, jara kana qabuudhaa fi waa lamaan kanaa isa keessa jira nabii malee gurbaa kana tuffateetii miti nabiin. Gurbaa kana hiyyummaa isaatiin qubatee miti. Wanni inni ilaale takka jara gurguddaa kana yoon. Qabadhe biyyadiin qabadhaadha. Kalammadaa yoon isa kanaa fuula deebi'ee keessummeesse, isa kana simadhee, maal feete, maal haajamte je'ee deebisaa inni na gaafadhe, jarri sana hogguu jara gurbaa kanaa wajjin harkan na tuffatanidha. Akkamiin narraan dhageeffatanidha. Gartee amma inni qorqoda da'awaatti jira. Malee gurbaa kana tuffateetii miti. Garuu hangasumaa'u ni zigaale. Maa akkas goota jee? Hangasumaa'u ni zigaale. Inni tuffii gurbaa kanaan qabu. Gurbaa kana jara sanii tuffata. Yoo gurbaa kanatti haasawee jarri san da'awaa irraan dhageeffatu. Gartee akkana jechuudha. Sababa kanatti hangasumaa'u zigaale. Ni zigaale Rabbiin. Abasa, fuula guuree, watawallaa, irraa garagalee. An jaa'ahu al-a'maa, hogguudha gurbaan ija hin qabne itti dhufe. Gurbaan ija hin qabne hogguu itti dhufe, Abdallaa ibn Ummi Maktuum hogguu itti dhufe, fuula guuree irraa garagalee. Wamaa yudriika, maaltu si beeksisee yaa Muhammad, la'allahu yazzakkaa, la'allahu yoo hin agarre yazzakkaa, dilii irraa qulqullaawe, maaltu si beeksisee? Ilmii si gaafate san himteefi, sababaa ilmii ati himteef saniif jecha yoo dilii irraa qulqullaawe maaltu si beeksisee? Ni beeytaati, ni beeytaa. Maa akkas goota, maa akkas gootaa? Wamaa yudriika, maaltu si beeksisee, la'allahu akka inni yazzakkaa, dilii sanirraa qulqullaawu, sababaa hin agarre ati gorsiteen saniif, sababaa ati waa qaraasiftee saniif jecha yoo dilii irraa qulqullaawe maaltu si beeksisee? Maaltu si beeksise? Oo yazzakkaruu, yoo ilmi ati himteef sanii jecha sanii yoo gorfamee qalbii isaa seente ilmiin san, fatanfa'uhu, isa fayyadde, zikraa, gorsi keessan isa fayyade, maaltu si beeksisee? Maaltu si beeksise? Namni kuni walii adda zaahiraa miti, kawaattiin fudhatan keessaa waa fudhatanii, yoo inni keessa isaatiin gorsa keessan fudhatee gorsi keessan isa fayyade maaliif beeytaa? Oo yazzakkaruu, yoo gorfame, ilmii ati himtuu sani irra dhaabbatee gorfame, fatanfa'ahu dhikraa, isa fayyadde, gorsi keessan isa fayyadde, gorsi ati isa gorsitu san yoo isa fayyadde maaliif beeytaaya? Maaliif beeyta? Maaliif beeyta? Maaliif beeyta? Akkamii duudeetti galta? Akkamii fuulatti guurta? Amma immoo man istaghnaa, nama gorsa keenyarraa duroome, aangoo isaatiin gorsa keenyarraa duroome, jara gurguddaa inni silaa nagarre yoon qabadhe biyyaniin qabadhe yoo san jara san baan. Amma immoo man istaghnaa, nama gorsa keenyarraa duroome, aangoo isaatiin gorsa keenyarraa duroome, qabeenya isaatiin gorsa keenyarraa duroome, fa'anta lahu tasaddaa, ati isaaf cina galtaaya, fuula isaa barbaaddaaya, fuula kee kanni taafiya, fuula kee kanniteefi fuula isaa barbaaddaaya. Ka aangoo isaatiin gorsa keenyarraa duroome, ka qabeenya isaatiin gorsa keenyarraa duroome, fa'anta lahu, ati isaaf tasaddaa, cina galtaaya, fuula barbaaddaaya, fuula isaa fuula keetillee kanni taafiya, sirriin dalayneya, likkii mitiya. Amma immoo man istaghnaa, nama qabeenya isaatiin gorsa keenyarraa duroome, aangoo isaatiin gorsa keenyarraa duroome kana, ati fa'anta lahu, kana ati isaafi tasaddaa, cina galtaaya, fuula isaa barbaaddaaya, fuula kee kannitaafiya, fuula kee kannitaaf, fuula isaa barbaaddaaya, cina galtaafiya, cina galtaaf, cina galtaafiya, sirrii mitii, sirrii mitii. Wamaa alayka, diliin takka yaa Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam, yaa nabiyyii kiyya Muhammad, wamaa alayka, diliin takka sirratti hin jirtu, allaa yazakkaa, yoo gorfamuu dhabe. Sooreysi ati jala fiigdu kun, warri hin agarre, abbootiin qabeenyaa gurguddaan biyyaa kun, bakka waan hin agarre qaceelloo isaanii kana raaga si gaafatanii, maaf gootaaya, maaf goota jira kana guutumaaf dadarkeessite. Wamaa alayka, diliin sirratti hin jirtu, allaa yazakkaa, yoo dilii irraa qulqullaa'uu dhabe. Eenyu? Sooreysii biyyaa san, warri aangoo qabu san, dilii irraa yoo qulqullaa'uu dhabe, dirqiin shirki dhiibatan, ati diliin sirratti hin jirtu. Yaa diliin sirratti hin jirtu, maaliif jara kana jala fiidaaya? Maal jara kana jala fiida? Diliin isaanii sirratti hin jirtu. Wa amma immoo man jaa'aka, namicha si dhufe kan yas'a, fiigaa si dhufe kan akka fiigaa ilmii barbaada si dhufe kan, wahuwa yakhsha, haala Rabbi sodaatu, haala iimaana qabu, akka fiigaa si dhufe kana, fa'anta anhu, ati irraahi talahaa, dagamtaaya, irraa dagamta, irraahi heewasamtaaya. Jara gurguddaa saniini isarraa heewasamtaaya, jara gurguddaa saniini isarraa heewasamtaaya. Jara gurguddaa sanii irraa heewasamtaa. Kallaa, dhoorkamii Muhammad, waan akkanarraa dhoorkami, hin godhin hudhee. Waan akkana hafadhee hafa malee, hafadhee hafa malee, dubbiin zaahira kanaa mitiya. Dubbiin keeysaa imaana keeysaan fudhataniya. Kallaa, dhoorkamii. Nabiin guyyaa kana booda hogguu Abdallaa ibnu Ummi Maktum arge, lafaa ol utaalee ansoolaa afeefee teessisaa. Yaa man aatabanii rabbii fiihi, yaa ka Rabbiin isaa jecha na zigaale, yaa ka Rabbiin isaa jecha na zigaale jee ol utaalee ansoolaa afeefee teessisaa. Akkam nabiin gurbaa kana guyyaa san booda illeen dubbiin aangoo miti, dubbiin maallaqa miti je'ee, kallaa, dhoorkame waan akkanaarra. Wa ammaa immoo man jaa'aka, namticha sit dhufe, yas'a, fiigaa fiigaa sit dhufe kan, wahuwa, haala inni, yakhshaa, Rabbi sodaatu, fiigaa sit dhufe, yaala Rabbi sodaatu, ilmi barbaada, fa'anta anhu, ati isarraahi talahaa, dagamtaaya, isarraa heewasamtaaya. Gurguddaa biyyaa sanii, sooreyyii saniin isarraa heewasamtaaya, fuula faa dhoorkattaaya, duyda faa kan itaafiya. Kanaa silaa hajjuji dhaabbattee fuulatti deebitee isatti addeellattee simachuu qabdu, keessummeessuu qabdu. Isa kanaa sila mu'mina callaa kan ka iimaana qabu kan kanaa sila ka ati hin agarre yeroo wajji dabarsitee akkasitti wajji taa'uu qabdu. Kanaa kallaa, dhoorkame, kallaa, dhoorkame, waan akkanarraa dhoorkame Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa kana booda nabiin laal ansoola afeefi ol ka'aaf gurbaa kana. Imaanni, dubbiin imaanaa bar maallaa wanni dhaa miti bar. Dubbiin imaanaa. Dubbiin imaanaa tun walaa maal jeen ayata kaan keessatti. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Hayyisii lubbuute, hayyisi lubbuute, warra ganamaa galgala Rabbii gabbaru wajji lubbuute hayyisiya. Isaan kana keessatti if dhorkiya, kanaa si baasaa jeeni bar. Kanaa wajji hayyisi jechuudha. Warra nama cufa bar, mu'minni bakka cufan dhaabbatu bar, mu'minni bakka cufan dhaabbatu, nama cufaa wajji isin deemu. Maaliif jennaan, mu'minni gaddabamee jira jechuudha. Namaa wajji nama filachuu qabda dirqama, yookaan imaana keessirraa hatan, yookaan imaana keessirraa wanni godhan. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Kan ijatee irraan qaarsitee warra fooqii qabu san, warra maallaqa qabu san laaltee beekadhu Muhammad jedhe. Ijatee irraan qaarsini ijatee. ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا jedhani. Walaa tuxic man aghfalnaa qalbahu wattaba'a hawaahu. Tole hin jiin mana nama hin agarree qalbii isaa haqarraa akka dagattu goone, akka diinarraa heewasamtu goone, kana jala hin deeminii jeen. Akkasii bara. Kallaa itti hin deebiin dhoorkan. Innahaa aayanni tun, aayanni Qur'aanaa tun, aayatoonni Qur'aanaa tuni tazkiratun gorsaaya. Gorsa, aayanni Qur'aanaa kun gorsa. Faman shaa'a namni fedhe zakarahu ittiin gorfama. Ka fedhe, ka irraa qabu, ka mirqaana isii qabu gartee ittiin gorfama. Aayanni kuni, aayanni Qur'aanaa kuni fi suhfin galmee mukarramaa kabajamtuu keessatti jira yaa. Loohil Mahfuud achi keessa barreeffamee jira Qur'aanni kun achi keessa jira. Fi suhufin galmee keessa jira. Mukarrama kabajamtuu taate. Marfuu'atin galmee ol fuudhamtuu taate. Muxahara qulqulluu taate. Qulqulluu harka namaatirraa. Harka sheeyxaanaatirraa. Innahum maal jee lama'zuuluun aayanni joosa innahum ani sheeyxaanni fagoo bar naannoo san dhaqee waa butachuu irraa Qur'aana bakka Qur'aanaa san danda'u sheeyxaanni jira. Qulqulluudha harki namaatirraa, sheeyxaannichi gahurraa qulqulluudha. Marfuu'atiin ol fuudhamtuu taate galmeen san. Muxahara qulqulluu taate, qulqulluu taate, harka namaatii fi laaqaarraa qulqulluu taate. Bi'eeydii harka safara malaayikoota ergamoo tahan harka isaanii, harka isaaniitiin buutiyaa, harka malaayikoota ergamoo tahan, Jibriil fa badha. Jibriil safara jechuun ergamoota jechuudha, yoo ambaasaaddaroota jechuudha. Malaayikaa ambaasaadara eessaaf isa Looxi Mahfuzii fi dachii jidduu deddeebi'a. Ambaasaadara hunku takka achi jira, hunku takka as jira, ambaasaadara jedhanii. Kan jidduu deemu kana maal jedhanii? Ambaasaadara hin jedhanii. Hunku takka Itoophiyaa jira, hunku takka Jarman jira, akkasii hunku takka Jarman akkasitti deddeebi'u kana maal jedhanii? Safara ka jedhanii san. Kuntu safiiran jee tokko jee gaafa jee nabiin Meemunaa fuudhe jee. Meeymuna gizee fuudhe nabiin osoo ihraama hin hidhatin fuudhe jee, hajjii haa osoo hajjii hin hidhatin fuudhe jee. Kuntu safiiran beeynahumaa, anaa isaan lamaan jidduu deddeebi'uu turee jee. Bar safiirri anaa jee, ambaasaaddarri gaafa san gurbaa tokko jira, sahaabiidha. Safiyaa fuudhee nabiin wanni fuudhe Meeymunaa. Meeymunaa kana bara karaa hajjii osoo godhu jiranii hajjii fuudhee, bara Meeymunaa san hajjii osoo godhuu deemanii fuudhe. Hin hidhanne jee eguu fuudhu san, hajjii osoo labbeeka hajjan jee hin hidhatin zawwaje jee. Fuudhuu saniif kuntu safiiran beeynahumaa, anaa isaan lamaan jidduutti ambaasaaddara turee jee. Bara isii bira dhaqee itti haasawa, isaas bira dhaqee ni ergama jechuudha, isaan lamaan jidduu ergama dubbii fixuu ture. Hin jirre namni lama bara akkana direct wal hin fuudhu. Bara ammuma eegalamte haloo jaanii direct wal dubbisuun ammuma eegalamte malee duraan qaama sadaffaa jira. Akkam jee kana jee, akkam jee kana jee. Jaalaltinis ta ajaa'ibaa jira bara. Jaalaltinis Leylaa fil Iraaqi mariidatun laytanii kuntu xabiiba almudaawaa jee bara. Leylaan Iraaqii dhukkubsatti, silaa doktoruma isii wallaanu san silaan tahee jee bara. Jaalala dura san garte haakimuma isii wallaanu sanuun silaa tahee jee bara. Hulaa isaanii irra dhaabbadheetiin eega jee Leeylaa hogguma takka gabbaatee ijaan arguudhaaf. Yoo isiin leen boo'uu baatte li araa man araaha, kanuma isii arke saniin hoggu takka arkee silaa deemuu fadha jee bara. Jaalala dhugaa san ta dursan. Hogguma takka akka laalee hangasuma fayyee galee bara. Abbaan keenya faan ayyoo abbaa keenya faan hogguma takka ayyoo ta'e ilaalaa galee hangasuma bara fayyee galee jechuudha. Amma wali shubbisan malee hin taatu. Wali dhiichisanii walirra gangalatan malee hin taatu. Aki jee bar in lam akun araaha jee ulaara dhaabbachaa oleetiin. Yoon isii arkuullee baadhe, li'araa man araaha jee, kanuma isii arkeen hoggu takka arkee firraa deema jee. Ka isii arke fiqir kajaan san kana ka dhugaa san kana nama jaalatan ol kaayyatanii bara. Nama gizee jaalatan boruuf ol kaayyatta. Dhuga yoo jaalatte immoo boruuf ol kaayyatta, guyyaa aruuzaatiif ol kaayyatta. Irratti haasoytee jettee, maarree maarree jettee, bineentii hirriiba dhorkitee, hirriiba dhorkitee. Silaa aruuzni eedanuma ta'eetti, isiinis eedanuma sila maal inni mee eedanuma fooqii sullama malee horaa bulti. Isiinis fooqii dheertuu beentaagoon kana sullama malee horaa bulti. Atiis asumaa xayyaara malee Ameerikaa dheetee dhufte. Cinqi moo cinqimi? Nama jaalatan boruuf ol kaayyatan, itti naasawan hedduu. Inshaallah yoo Rabbi jee, inshaallah Allah ya qaddar jettee sama yoo jetta. Artee akkasii bar. Nama sadaffaa jira durlaa gartee bi'eeydii muwaadara walitti deebi, nama muwaadaratti hin jiru laal. Bi'eeydii safara, harka malaa'ikoota ambaasaaddara ta'anii harka isaaniitiin gabbu'aa Quraanni kun. Safara jechuun ergamoota, malaa'ikaa ergamoota kan ta'an. Kiraamin barara, kiraamin kabajamoota kan ta'an malaa'ikoon kun. Barara, qulqulluu kan tahan yoo tola ooloo kan tahan, tola ooloo kan ta'an harka isaaniitiin gabbu'aa haa Quraanni kun. Qutilal insaanu maa akfara kana jedhe amma. Qutilal insaan, ilmi namaa Rabbi isa haa gatu. Qutila jechuun Rabbi haa ajjeesu jechuudha, haa gatu jechuudha. Afaan Arabaa asli isa yoo fasara. Qutila insaan, gatame ilmi namaa, Rabbi isa haa gatu. Abaarsaa bara. Qutila, gatame, insaan, ilmi namaa gatame, Rabbi isa haa gatu. Ilma namaa jinniin isa haa waraantu. Jinniin isa haa waraantu. Maal balleesse yaa Rabbi? Maa akfara, maaltuma akkanatti isa kafarsiisee? Maaltuma akka Rabbii isaatti isa kafarsiisee? Maaltuma akkanatti isa kafarsiisee? Jinsuma ilma namaan baanu beeki. Mu'mina irraa hambise. Ilma namaa cufa dubbatee kaafira itti fadhe jechuudha. Kaafira itti fadhe. Eka kafre kaafira moo kaafira miti? Ixlaaqul kulli wa iraadatul juz'i jedhaniin. Qutila, ajjeefame, insaan, ilmi namaa ajjeefame, Rabbi isa haa ajjeesu. Rabbi isa haa gatu. Jinniin isa haa waraantu ilma namaa. Maal balleesse? Maa akfarahu, maaltuma akkana isa kafarsiisee yaa? Maaltuma akkana isa kafarsiise? Maaltuma Rabbii isaatti kana isa kafarsiisee yaa? Kaafira baanaa beek, mu'mina gizee irraa hambise. Ixlaaqul kulli wa iraadatul juz'i jedhan. Min ayyi shay'in khalaqa, waan irraa uumame ni beekaa dura. Aslii bakka irraa dhufe ni beekaa. Min ayyi shay'in, maalirraayi, khalaqahu, Rabbiin isa uume ni beekaa. Bar min nuxfatin, xabii bishaaniirraayi, khalaqahu, Rabbiin isa uumeya. Xabii bishaaniirraa. Rabbii xabii bishaaniirraa si uume san akkamitti kafartame? Faqaddarahu, akkasitti xabii bishaanii san hin agarree likkeeyseeya, shalagee shalagee, xabii san bishaanii san akkitti shalagee, guyyaa 40 bishaan godhee shalage, 40 immoo dhiiga itita godhe, 40 immoo muraa foonii godhe. Inna ahadukum yajma'u khalquhu fi baxni ummihi 40 yawman summa yakunu alaqatan mislu dhalik summa yakunu mudghatan mislu dhalik hin jenne. Tokkoon keessan yujma'u khalquhu, tokko, inna ahadukum, tokkoon keessan, yujma'u khalquhu, uumaan isaa wali qabamaaya guyyaa 40 gadaamee isaa haadha isaa keessatti bishaan ta'ee wali qabamaaya. Akkasimi summa yakunu. Alaqatan misla zaalika, guyyaa 40 gasii ammas maal ta'a? Dhiiga ititaa tahaya. Summa yakuunu mudghatan misla zaalika, 40 akkasii ammas muraa foonii tahaa jee. Faqaddara jechuun akkan likkeessee jechuudha. Faqaddara guyyaa 40 bishaan, guyyaan 40 dhiiga ititaadha, guyyaan 40 muraa fooniiti. Muraa foonii sanitti ruuhiin afuufamte jechuudha. Min ayyi shay'in khalaqa, min ayyi shay'in khalaqahu, waan irraa uume ni beeka. Min nuxfatin, bar xabii bishaaniirraa uume. Khalaqahu, isa uumeya. Faqaddarahu, akkasitti bishaan san likkeeyseya, likkeeyse. Guyyaa 40 bishaani, guyyaa 40 dhiiga, guyyaa 40. Faqaddarahu, likkeeyseya, likkeeyse. Garteemma axwaara jedhaniin, axwaara kajoon jiru. Khalaqakum axwaara kajoo sanarre, daraja darajaan isin uume yaa Rabbi, daraja darajaa bishaanii, darajaa dhiigaa, darajaa foonii. Faqaddarahu, likkeesse jechuudha. Muraa foonii booda ruuhii itti afuuf. Ruuhii booda maal ta'a? Foon san maal ta'a? Lafee ta'a. Lafeen san maal? Lafee san foon uwwisa, foon uwwisa. San booda summa ansha'naa khalqan aakhar, baatii 7 booda ni bocnaaya. Bocuun beektaa? Qirsaa qirsi ijatti uuma, gurratti uuma, rifeensa biqilchaaf. Summa ansha'naa khalqan aakhar jaa. Khalqan aakhar jechuun bocuu, ni boca, qirsaa qirsi itti baasa, afaan, funyaan, ija. Tabaarakallahu ahsanul khaaliqiin. Gartee akkasitti tolche Rabbiin nama kana. Summa eeganaa, summa sabiila eeganaa, karaa gadaameessaa ayyoo isaa keessaa itti bahu yassarahu, laaffiseefi, mas laaffiseef, laaffiseef, laaffiseef. Haakimoonni jedhan kun ilmoo akkatti hin tuqu, ilmoo dhalatan akkatti hin tuqu, waan akka dhiibanii harkisanii baasanii miti. Yeroo qaba, yeroo qaba, yeroo qaba, yeroo qaba. Wanni kuni dabre as dabre, haakimni ni beeka. Mana lama as dabre, mana sadii dabre, mana afur dabre, mana shan dabre, mana jaha dabre, mana saddeet dabre, dhaltee kalas. Wanni dabran tuni mana torbamu mana saddeeti jira, sanuma lakkaawaa haakimni malee waan qabanii harkisaniiti miti. Wanni inni si himu ultrasoundiidhaan mana lama, mana dura amma gab seentee ilmoon, mana lammadaa seentee, mana sadaffaa seentee, mana afur, mana shan, mana jaha, saddeet finnaan dhalte, bakka sani malee haakimni waa takkas harkisee baasuu miti. Nu Rabbii lafe. Summa sabiila eeganaa, karaa ittiin gabbahu, gadaameessaa keessaa ittiin gabbahu yassarahu, laaffiseefiya. Haakimni wanni inni eegee mana meeqaa banamee, xabii'ii moo gayra xabii'iidha, normalitti as boo jira mucaan kun, normal xabii'ii walaa gayra xabii'ii. Fakkeenyaaf ilmoon garii miilaan ka gabba'u jira, gariin immoo akka labbaa ka as boo jira. Labbaa mataanis bahutti hin jiru, miilaanis bahutti hin jiru, akkana labbaa as baha. Maal godha haakimni? Ni dirrisa, yookiin mataadhaan akka dhufu godha, yookiinis miilaan akka dhufu godha. Xabii'ii, gayra xabii'ii, wanni inni godhu normalii dhufu jira moo normalitti dhufutti hin jiru, kanuma taa'ee ilaala malee ifiif keessaa bu'aa, ifiif keessaa bu'aa. Finyaadha wanni kun, finyaadha. Afuufamee afuufamee akkasa keessaa bu'a. Gadaamee isaa wanni jedhan kun waan akka finyaati akkas. Rabbiin laaffisee waan kana. Summa sabiil isin maraachiin lilmee maarree jiraa fi maarree jiraa fi summa sabiila yassaraa jedhete. Lilmee oowwiftu, ciniimuu itti kaaftu, maarree itti kaaftu yaaniituma namtichuma jirtuu fayyaa ta'e lilmee nama dho'achiisan. Odogguu lilmeen maraachitee maraachitee ammaas ni baqeessina siin jaa. Maaltu sanin si geesse? Yoo immoo dhibdeen jiraatte, sanni jira. Dhibdeen hogguu takka takka mucaan hin agarree bishaan faan, bishaan keessa daaku kun, mucaan kun bishaan tokko keessa daaka, bishaan keessa daaku kun irraa yaa'a, haadhatan irraa yaa'ee, irraa yaa'ee, irraa yaa'ee dhibdeedhaaf. Irraa yaa'ee irraa dhumti. Gizee waan keessa daaku gizee beeku ciniinfachuu hin dandeessu jechuudha. Bishaan tokko jira, bishaan keessa daaku tokko jira. Yoo bishaan san irraa dhume ciniinfachuu hin dandeessu. Sababa sanitti faaliin diramuu qaba malee osoo bishaan san jiru ifiifuu ni ba'a. Summa sabiila yassara. Timira faa nyaachisaa. Maryam gizee dhaluu deemtu san timira nyaattee bara. Fahuzzii ilayki bijiz'i nakhlatin tusaaqit alayki ruxaban janiyyaa jechuudha. Timiruma isa yoo nyaatte irraa ba'a, muculuq jee irraa ba'a. Maaliif ambaa jala hin geessin Rabbiin? Maaliif burtukaana jala hin geessin? Maaliif timira jala geesse? Beektaa? Timirri kun laf jalee, laf jaleen gizee nama kaate, beektaa, laf jalee yaani ciniimmuu gizee nama kaate. Summa sabiila ni laaffise karaa, yassarahu, karaa gadeemee isaa keessaa itti bahu san laaffiseefi Rabbiin. Eeganaa jiraata mucaan kun, daa'imni kun hogguu dachii tanarra jiraate bahee mimma jiraatee hogguu umrii isaa fixe, summa eegana amaatahu, eeganaa ni jeesaa Rabbiin daa'ima kana kanuma dhalate kana hanga isin arge addunyaarra kan nameef san umrii sana hogguu fixee, summa eegana amaatahu, ni jeesaa ammaas, fa'aqbarahu, eegana ammaas akka awwaalamu isa godhaa Rabbiin. Ilmi namaa kun silaan awwaalamne ni fokkota, ni fokkota. Ilmi namaa kun kan namarra fokkotu hin jiru, kan namarra fokkotu hin jiru, kan namarra fokkotu hin jiru. Beeyladaa duutee akka teessoo hangam takka nama dararti gartee imma beeyladaan xiqqoon tokko asitti duutee amma shorreessanii fuudhanii hashawaan geessin hangam takka nama dararti. Namaarra hama, silaa namaarra hama, namaarra fokkotaa bara, namaarra fokkota. Du'eetuma nama Sayyid Abdallaa geessanii qabrii geessanii awwaaluun kun satirii bara, satirii, satirii bara, satirii bara, waan akkana satiriidha. Akka awwaalamuun godhee ammas satirii moo satirii miti? Alam naj'al al-arda kifaata ahyaa'a wa amwaata jedhu akkas godhe jechuudha. Fa'aqbarahu, summa eeganaa izaa shaa'a, hogguu fedhetti, ansharahu, kaasaa ilma namaa kana gizee fedhetti ammas, gizee fedhetti ammas qabrii irraa kaasee gaafiidhaaf isa dhiheessa. Aya, duuba Rabbii akkana dalagu kana kanatti akkamii kafraaya? Akkamii kafra? Isa kana jabeeffachuu qaba malee, isa kana silaa qaaluma isaa godhuu qaba malee, akkamitti namni hadiyyoomsaayaa nama akkanaa kana, Rabbii akkanaa kana akkamitti hadiyyoomsaayaa, Rabbii kophaa qabriitti kophaa wajji hafan kana kan agarree gadaamee isaa keessaa akkasi si baase san, ilmi namaa kana hanga garaa keessa jiru san hin agarree hafuura baafata, bitanaffusi ummii, hafuura haadhuma jalaan hafuura baafata akkas godhaa bara. Handhuura kanaani qoonqoon dheeyxiif, handhuuraan nyaata qoonqoo. Hanqoo qonqoo handhuuraan nyaata. Hogguu baatii 9 fixee dhalatee hin agarree waan handhuuraan nyaachuu ture san dhiiga aadaa aayyoo isaatirraa hin agarree achitti handhuuraan dhaqu ture san asiin hidda lama asiin ol darbee harma jijjiiraaf hidda lama. Hiddii tokko as gamana jira, hiddii tokko as jira. Wooma dura handhuuraan garaa haadha keessa nyaatu sani asiin ol darbee asi fidaaf jechuudha. Aannan daafi'an fi shitaa'i baaridan fi seefi. Aannan gaafa gannaa oowwa abbaaf, gaafa bonaa qabbanaawa abbaaf jechuudha. Aannan jechuudha. Takkittuma dura dhalatetti yoo dachiin oowwa taate aannan qabbanaawa abbaaf, yoo dachiin ligidduu fi qabbanootu taate aannan oowwaa conota jechuudha. Ni hodha. Wanni aannan kanneef ilkee hin qabu daa'imni jechuudha. Amata 2 akkasitti. Amata 2 haadha maraattuu tana sii kannee. Umma marree kiyya, nyarree kiyya siin jetti. Akka nama ifiin haasa'u itti haasisa. Haa ati takka hin dubbifne jettee akka nama maraattuu siin haasa'u itti. Jaalala itti kannee. Maraattuu miti bara nama fayyaa kana. Si jecha portokoola dhiiftee portokoola waan jaan achi keessee si jecha bara. Hin jiru portokoolaaf jinni hin jirtu, namni gizee ilma guddisu ifiin haasa'u. Waan portokoola jaan dhiiftee jechuudha. Si maraatte, si galafamtee. Portokoola hin jiru, namni ilma guddisu portokoola hin beeku. Si jecha jechuudha. Akkas nama akkasiisan si maddaba. Nama akkasii si maddaba. Rabbii jechuun hakkasaa nama sii godhu hin jiru. Asuma dhaabnu.